Biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa bara bajataa 2014 keessa hojii piroojeektiiwwan tajaajila damee fayyaa naannichaa ariifachiisuu danda'anii fi hojiilee dhimmoota tajaajila hawaasummaa irratti xiyyeeffatan garaagaraa hojjechaa tureera. Biirichi bara bajataa 2014 keessa hojiilee sadarkaa naannichaatti raawwatee fi karoora bara 2015 ilaalchisuun miidiyaaleef ibsa kenneera. Ibsicha kan kennan hoogganaan Biiroo Eegumsa Fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqaleen bara 2014 keessa piroojeektoota buufataalee fayyaa tajaajila hawaasummaatiin manneen harka qalleeyyii haaromsuu dabalatee walumaa galatti piroojeektoota 926 biirichi ijaaree xumursiisuu ibsaniiru. Jalqaba irratti qaqqabummaa tajaajila fayyaa hawaasa keenyatti gadi buusuudhaan wal qabatee hojiin hojjechaa tureen jalqaba irratti kan dhufu raawwiiwwan piroojeektoota hedduu xumuruudhaan Biiroon Fayyaa Oromiyaa milkaa'e jechuu dandeenya. Kanas ragaadhaan deeggaranii dhiyeessuudhaaf piroojeektii 926 bara kana xumuruun danda'amee jira. Piroojeektoota kana hospitaalota haaraa ijaaruu, hospitaalota turan babal'isuu, rakkoo isaanii furuu, buufataalee fayyaa akkasumas keellaa fayyaa dhaloota lammaffaa ijaaruu fi xumuruudhaan dabalataanis immoo iddoo hojii iddoo mijataa gochuudhaaf ogeessota fayyaatiif mana jireenyaa adda addaa ijaaruudhaan iddoo turmaata haadholee kana dabalatee Biiroon Fayyaa akkuma duratti kaase piroojeektii 926 xumuruun danda'amee jira. Piroojeektoota ijaarsi isaanii duubatti harkifate akka xumuraman gochuu fi wiirtuulee fayyaa addaa mootummaa naannichaa keessa kana dura hin turre ijaarsa isaanii eegalchiisuun akka danda'ames kaasaniiru. Wiirtuulee fayyaa kanneen keessaa wiirtuun tajaajila yaala xiinsammuu birrii biiliyoona 3.7 ijaaramaa jiru tokko ta'uun ibsameera. Piroojeektii bara dheeraa ture xumuruun akkuma jirutti ta'ee guddina biyya keenyaa fedhii uummata keenyaa bu'uura godhachuudhaan immoo tajaajiloota haaraa naannoo keenya keessan turre eegaluudhaan wal qabate wiirtuuwwan addaa yookaan ispeeshaalitii seentarii kan jennu baruma darbe kana keessa birrii biiliyoona 3.7 oliin kan ta'u ijaarsi isaanii jalqabamee jira. Wiirtuu addaa waggaa jennu maal dabalataa kan jedhu muraasuma kaasuudhaaf jalqaba irratti yaalii kaansariitiin wal qabatee naannoo keenya keessatti tajaajilli kun hin turre kana eegalsiisuudhaaf wiirtuu addaa ijaaraa jiraachuu keenya kaasuu barbaada. Kana qofaa mootii yeroo ammaa rakkoo guddaa akka ta'ee uummata keenya miidhaa jiru rakkoo sammuu fi xiinsammuu wajjin wal qabatee jiru. Kanas naannoo keenya keessatti yeroo baay'ee uummanni waggaa rakkatu iddoo muraasa jiraachuu danda'a garuu baay'inaan kan dhufu gara magaala Finfinneeti waan ta'eef keessattuu hospitaala Amaanu'eel, hospitaala Phaawulos kanaan beekamu tajaajiloota akkanaa kana sadarkaa gadiititti gadi buusuun barbaachisaa waan ta'eef hospitaala yaalii sammuu naannoo keenya keessatti eegalsiisuun danda'amee jira jechaadha. Raawwii kenna tajaajila fayyaatiin bara darbee lammiilee naannoo Oromiyaa fi naannolee biroo miiliyoona 47 ta'aniif tajaajila deddeebi'anii yaalamuu kennamuusaa Dr. Mangistuun ibsa isaaniitiin dubbataniiru. Bara darbee bara 2013 uummata hedduudhaaf tajaajilli kennamee jira. Gara bara kanaatitti garuu waggaa dhufnee ilaallu uummata miiliyoona 47f tajaajilli deddeebi'anii yaalamuu kennamee jira. Kan waggaa jennu uummannumti naannoo keenya keessa jiraatu baay'inni isaa miiliyoona 47 ga'u akkamitti kan jedhu gaafiin ka'uu danda'a. Mootummaan naannoo Oromiyaa dhaabbileen fayyaa inni ijaare kan tajaajila kennaa jiran jiraattota naannoo Oromiyaatiif qofa odoo hin ta'in naannolee ollaa nu wajjin hin jiraatan kan Kibbaa, Beenishaangul, Amaara kana wajjin walitti dhufeenya qabna waan ta'eef tajaajila deddeebi'anii yaalamuu miiliyoona 47 kennuun ammam akka ulfaataa ta'e tilmaamuun ni danda'ama. Gama tajaajila fayyaa haadholii fi daa'immaniitiin bara 2015 keessa haadholii miiliyoona 1 olii fi tajaajila si'ataa kennuun akka danda'ames Dr. Mangistuun ibsaniiru. Seektara fayyaa yookaan ciminaa fi dadhabina isaa agarsiistudha jennee kan fudhannu keessaa tokko tajaajila haadholee fi daa'immaniiti. Tajaajila haadholee fi daa'immaniitiin wal qabatee haadholee miiliyoona 1 fi 11,000f tajaajila da'umsaa dhaabbilee fayyaa keenya keessatti ogeessota fayyaatiin kennuun danda'amee jira jechuudha. Miiliyoona 1 jechuunis dhugaa dubbachuudhaaf iddoo tokkotti rakkoo nageenyaa jiraachuu isaa hundi keenya iyyuu ni beekna. Kana wal qabatee haadholeen manatti da'an baay'ee akka ta'an ni beekna garuu dhaabbileedhuma fayyaa keenya keessatti miiliyoona 1 fi 11,000 ogeessa fayyaatiin deessisuun dhugaa dubbachuudhaaf milkaa'ina guddaadha jennee fudhachuu hin dandeenya jechaadha.
tajaajila fayyaa naannoo Oromiyaa keessatti kennamuuf hanqinni dhiyeessii qorichaa hudhaa guddaa ta'uu kan kaasan Dr. Mangistuu Baqqalaan bara bajataa 2015 keessatti hanqinaalee tajaajila damee fayyaa mootummaa naannoo Oromiyaa irratti bara 2014tti mul'atan gama maraan furuuf kan hojjetamu ta'uu dubbataniiru. Seektara fayyaa seektara ka fakkeessu duula ogeeyyii fayyaati. Kana sababni kaasu akkuma duratti kaasaa ture miiliyoonni hedduu ka ta'u gara dhaabbilee fayyaa dhufee tajaajilamee jira. Garuu ammas immoo sababa maallaqa dhabuutiin ta'uu danda'a, humna dhabuudhaan ta'uu danda'a, nama isaan deeggaruu dhabuudhaan ta'uu danda'a. Namoonni siree irratti manatti hafan baay'eetu jira jechaadha. Umuriidhaan ta'uu danda'a, dhibee adda addaatiin, sababa adda addaatiin kan manatti hafe kana isaan dhaabbilee fayyaa ta'anii eeguu qofa odoo hin ta'in gadi bu'anii tajaajiluun murteessaadha akka jedhuun bara kana tarkaanfii addaa godhanneetoo namoota 500 mana deemnee ni yaallaa akka jedhuun karoora qabannee jirra jechaadha. Qaamolee mootummaa qofa odoo hin ta'in dhaabbilee dhuunfaa wajjin hin ta'uudhaan hariiroo mootummaatii fi dhaabbilee dhuunfaatiin tajaajiloota naannoo keenya keessan turre bara kanaan ni eegalsiisna kan jedhuun qabannee jirra jechaadha. Tajaajila fayyaa Oromiyaa keessatti kennamu daran si'ataa gochuu fi ariifachiisuuf hojiileen garaa garaa hojiirra oolaa jiru.